فداك يا رسول نحن نحبك فداك يا نبي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, har'a sagantaa gabaabduu takka, yoo Rabbiin fedhe subhaanahu wa ta'aalaa, daqiiqaa gabaabaa tokkotti namni isii tana godhe, isii tana je'e, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jannata seena je'ee kan ragaa baheefiin isinii dhiyaadhee, qabadhee dhiyaadhee jira. Insha Allah itti dhiyaadha. Mee wayin isin gaafadha dura. Quraana ni qaraatanii guyyaarraa? Quraana keessaa hoo eessa qaraatan? Namuu suuraa inni qara'uu jaalatu jira. Suuraa tam qara'uu feeta? Suuraa qara'uu feetu qara'i. Ayata kam qara'uu feeta? Ayata qara'uu feetu qara'i. Kanarratti suuraa fadhuu, ayata fadhu nama qara'ee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ragaa beef hedduutu jira duba. Akka Suuratul Ikhlaas fa'a. Sanitti deebinaa. Arra ayata tokko kan yoo isii qaraate jannata seentu, direct jannata seentuun isinii qabadhee jira dhufe duba insha Allah. Saniis Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam waan jaan, hadiisa sahihaa kan Abi Umaamata Albaahilii irraa odeeffame keessatti, رضي الله عنه وارضاه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة أو من دخول الجنة إلا الموت. Hadiisni sahihaa Nasa'ii fi warra hedduu odeeysee. Hadiisa kana mee maanaa isaa haa laallu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam waan jaan: namni Ayatal Kursii qare, Ayatul Kursiyyi ni beeytan gaa? Ayatul Kursii, Ayatul Kursiin bar gama ayataatiin ayata hundarra caalu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Ubay ibn Ka'bi waan jeen: "Yaa Ubay, ni beeytaa ayata Rabbiin Quraana keessa buuse irraa kamtu irra gudda, kamtu irra caalaa ni beeytaa?" jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Duba hoggaa kana Ubayyi, "Yaa ergamaa Rabbii, Ayatul Kursiidha" jeen. "Yaa Abaa Munzir," jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, "Yaa Abbaa Munzir, Rabbi ilmiidhaan si haa gammachiisu, beeytee jirtaa" jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Alal itlaaq, waliigalatti gama aayataatiin suuraa Quraanaa hunda 114 keessatti aayanni buute kan irra caaltu Ayatul Kursiidha duba. Ayatul Kursiin kun waan irra caalteef qabdi. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abi Umaamaa kana keessa waan jedhan: namni Ayatul Kursii qara'ee hoggaa salaata waajibaa salaate hunda duuba, salaata zuurii, asrii, magriiba, ishaa'ii, fajrii, hogga jara kana salaatee irraa bahe, namni Ayatul Kursiitti aansee qara'ee, nama kana wanni isa dhoorku hin jirtu jannata seenurra. Maal malee? Illal mawt, du'a malee wanni isa dhoorkaa hin jirtu jedhan duba. Yaa obboleessi kiyya Islaamaa, yaa obboleettii kiyya Islaamaa, ayyoo abbo, xiqqaa guddaa, Ayatul Kursii qofa qaraatee jannata seenuu feeta? Qara'e Ayatul Kursii. Arrarraa eegalii Ayatul Kursii qara'e duba. Obboleeyyan kiyya Islaamaa, eega Rasuulli keenya kan dhuga dubbataa ta'e, kafirraan dubbanne, kan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waxii itti godhu malee hin dubbanne, namni Ayatul Kursii qara'e jannata seena je'e, jannata seenuu yoo feene naafiyatiis maal godhuu qabna? Ayatul Kursii qara'uu qabna. Ayatul Kursii qara'uu dadhabnaa? Jannata seenuudhaaf hin dadhabnu. Mee duba akkas taanaan arrarraa kaafnee haa laallu, haa jarrabnu. Daqiiqa meeqa fudhatte Ayatul Kursii qara'uun? Daqiiqa meeqa fudhatti? Daqiiqaa gabaabaa tokko fudhatti. Yoo suutallee qaraate duba. Kanaaf kana haa qaraanee jarrabnee ilaallu insha Allahu ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.